Keessummoota lama of gidduutti qabna. Keessummaan keenya tokko qaamaanis karaa adda addaatiin nama baay'een keenya beeknuu fi nama dhimma uummata Oromoo irratti wareegama gurguddaa kafalaa tureef kafalaa jirudha. Innis Dr. Mararaa Guddinaati. Gara fuuldura waltajjii kanaatti garana dhufanii akka ta'an isaan gaafadha. Hamileedhaan garanatti nuuf himadha. Dhufaa jiranii. Duraan dursee Dr. Mararaan dhaamsa gabaabaa uummata kanaaf akka dabarsan isaan gaafadhaa. Isaan waltajjii hamileedhaan asitti nuuf himattu. Dr. Mararaa hamileedhaan gara waltajjii kanaatti nu affeerra. Waanuma gabaabaa isinitti dubbachuu barbaada. Iddoo baay'eetti ennaa sabni keenya ennaa walitti qabamu, jaarsis ennaa walga'ii akkasii saaqu, tokko kan inni Waaqa kadhatu, "Yaa Waaqa, tokko nu godhi, yaa Waaqa, afaan tokko nu dubbisi, yaa Waaqa, tokko nu godhi, yaa Waaqa, afaan tokko nu dubbisi," jedha. Iddoo baay'eetti immoo faca'uun kun yeroo baay'ee dhaabbota Oromoos haa ta'u, saba Oromoos haa ta'u, gara waggaa 40 50 jeeqaa ture. Inni Waaqa kadhatus, inni dhaga'us, innaa gadi ba'e suma durii taphuma isa duriitti deebi'a. Warrittiin sun akkas taate miti, warri akkas ta'e miti, maal ta'e miti, isa waan dhibeedhaa jechuu kooti. Akkuma Faayisaan dubbachaa ture, amman dhaga'etti sabni Oromoo dhibee sana keessaa ba'u malee lagan ce'u. Dhibee sana keessaa ba'u malee lagan ce'u jechuu kooti. Afaan iddoo deemnutti namni jaarsoliin keenya naa Waaqa kadhatan deddeebi'anii "Yaa Waaqa, tokko nu godhi" jechuun duwwaan laga nun ceesisu. Tokko ta'uudhaaf garuu tattaafachuun nurra jira, hojjechuun nurra jira, qabsaa'uun nurra jira. Waaqa sinnaa kadhanne immoo dhugaadhaan kadhachuun nurra jira jechuu kooti. Egaa dhibee dhibeedha, dhibee sana iddoo baay'eetti ishii fayyinu malee laga ce'uun akka jedhamu miti. Egaa isa hin irraanfatinaa jechuu kooti. Dubbii tokkummaa kanaa, Waaqa kadhachuu kanaa, akkuma Waaqa kadhannu, akkuma tokko taana jennu, akkuma maal taanu, isa hin irraanfatinaa jechuu kooti. Tokko kanadha. Lammaffaa, wanti nuti irraanfachuun nurra hin jirre, amma danda'ametti, amma dandeenyetti, amma beekumsa keenyaatti, amma maal keenyaatti, Oromoo dhaabbonni Oromoo wajjin hojjechuu yaaluun isaanii criticalidha. Ilaa, qabsoon Oromoo yeroo sadii afur harka keenyatti ukkaamameera. Akkuma beektan, innaa Maccaaf Tuulamaan ka'u ukkaamameera. Innaa Jeneraal Waaqoo Guutuu fa'aa ka'anii ukkaamameera. Innaa sagal akka 66 innaa nu gufti bu'ee sana wanti baay'ee ka'ee deebi'ee ukkaamameera. 91 akka faranjii 83 innaa OLF'n Finfinnee keessas haa ta'u, Oromiyaa maras haa ta'u, galaana galagalche. Galaanni suni akkuma galaana ta'etti darbe. Galaanni suni laga ce'uu hin dandeenye jechuu kooti. Ijaa kana hamma danda'ametti, iddoo jirru, hamma beekumsa keenyaatti, inni amma jiru kuni galaana guddaa seenaa kana keenya keessatti isa waggaa 400 500 gadaa 16 centurydhaa qabee galaanni guddaan barana ka'eera. Galaanni guddaan kun akka hin taanetti harka keenyatti cabuu hin danda'a. Akka hin taanetti harka keenya keessatti ukkaamuu hin danda'a. Yeroo arfaffaa moo shanaffaadhaaf jechuu kooti. Akkuma yeroo baay'ee deddeebi'ee ukkaamameera. Kunis akka hin ukkaamamne utuma asiif achi luka qabnee wal harkifnu. Otuma waan hin taa'us waan hin taanes wal amannu, otuma waan ta'us waan hin taanes abalu achiin deemee asiin deemee otuma jennu, humna laga ce'uu danda'u, saba sochoosuu danda'u, dargaggoo saba keenyaa innaa dhiigaan hamma danda'anitti qabsoo saba keenyaa sochoosaa jiranii kana gubbaatti dadhabbii agarsiisuun rakkoodha. Hamma danda'ametti yeroonni itti fakkeessanii maal jedhanii bira darban miti. Akka qabsoon kun harka keenyatti hin ukkaamamne hamma beekumsa keessanitti, hamma dandeettii keessanitti, hamma qabeenya keessanitti qabsoo kana bira dhaabbadhaa. Barri isaa bara tokko ta'anii laga ce'uu yaalanidha. Barri isaa bara waliranii luka wal qabanii wal harkisanii masaanuu hin taane walitti ta'anii bara bira darban miti. Harka keenyatti deebi'ee rukutamnaan rakkoo gadheedhaa dhaabbonni Oromoo itti yaaduutu irra jira. Sadaffaa immoo dhaabbonni Oromoo itti yaaduun kan irra jiranii, hin dheeressuu, dubbii ollaa sabni keenya ollaa ofii wajjin hojjechuu danda'udha. Qabsoon kuni akka nu ukkaamamne, akka bal'atu, akka biyya sana hundeeffatee ka'uu danda'u, sabni keenyas akkuma baay'ina isaatti, akkuma lakkoofsa isaatti biyya sanas fudhatee laga ce'uu danda'uutu irra jira. Otoo ammas sabni biyya sanaa sinnaa nu eegaa jiru, hamma dandeenyetti Oromoon gumaacha qabsoo biyya sanaatiif bal'isee gumaachuu dadhabuudhaani ollaan keenya ennaa duunu, ennaa hidhamnu, ennaa reebamnu, ennaa dararamnu otoo taa'ee nu ilaalu, qabsoon kun nu harkatti, humna keenya duwwaadhaan qabsoon kun nu harkatti rukutamuu hin danda'a. Ijaa keenya amma danda'ame amma sabni Oromoo ofii isaatis mirga isaatiif akkuma qabsaa'aa jirutti ollaa isaas fudhatee ce'uudhaa fi laga ce'uu yaaluudhaa criticaliidha. Ila jedhan waan borus iftaanis walitti deddeebinee itti miti. Harka barana harka keenyatti rukutamnaani warri dargaggoo akka Garasuu kunfaa argan malee warri akka keenyaa kun rakkoodha. Yeroo otoon ilaallu amma umurii koo keessa anumtuu yeroon afur nu harkatti rukutamee ukkaamameera. Yeroo shanaffaa kana nu harkatti ukkaamamnaan rakkoodha. Ollaa keenya waliinis hojjechuu beekuun nurra jira. Ollaa keenya wajjinis hojjennee biyya sana jijjiirree sabni biyya sanaas sabni Oromoos akka nagaan jiraatu yaaluudha jechuu kooti. Kophaa deemnee utuma laalluu yeroo sadii afur nu harkatti rukutameera. Ammas yoo rukutamee akka ta'utti ollaan keenya nu dirmatee nu wajjin ka'ee qabsoonuma ofii, qabsoo keenya otoo hin taane qabsoo ofii otoo qabsoofne, otoo taa'ee nu ilaalu, otoo taa'ee maal goona jedhu, qabsoon kun nu harkatti rukutama. Akka ta'utti illee otoo nuun boonye ilaa mootummaan suni waan qabu waan danda'u nama socho'aa jira. Waan qabu waan danda'u. Kumaatamaan Xollaayitti, Birri Shalaqoo eessa jedhetti, Alaageemoo eessa, karaa Zuwaayee kanatti qabee, Awaash Arbaa qabee dargaggoon Oromoo akka hin taanetti miidhamaa jiru. Akka hin taanetti jechuudha. Hidhamuun hidhamaadha, akka hin taanetti jechuu kooti. Humni dargaggoo kun, dhiigni dargaggoo kun akka hin taanetti goodaatti akka nu jalaan facaane ofiis amma dandeenyetti humna keenya ijaarrachuu, wal dhaggeeffachuu, wal hubachuu, wajjin deemuun nu barbaachisa. Ollaa keenya wajjinis immoo hojii hojjennee, siyaasa hojjennee, mootummaa kanaa hoo dandeenye akka dandeenyetti akka saba keenya bu'aa fidutti dhiibuun nurra jira. Ishiin adaraa Rabbiin irraanfatina. Ijaa kana amma danda'ametti ofii humna keenyas of ijaarree, ollaa keenyas of ijaarree socho'uun nurra jira jechuu kooti. Dhuma gubbaatti har'a warra faranjii kanatti dubbachaa turre. Hamma dandeenye itti dubbachuu yaalleerraa waa tokko irraanfatiin bal'isuun barbaadu. Waaqnis faranjiinis nama of gargaare gargaaru. Waaqnis faranjiinis nama of gargaare gargaaru. Ijaa kanaaf warri faranjii nu gargaaru, Awurooppaa paarlaamaa, Ameerikaa koongireesii maal otoo jennu, akka yeroo nu jalan dabarree hamma dandeenyetti of ijaaruun nurra jira. Hamma dandeenyetti waan nurraa barbaachisu gumaachisuun nurra jira. Gumaachuun nurra jira qabsoo kanaa fi ennaa faranjiin immoo ennaa sana jarri kun jabaatanii ka'anii mootummaa kana buusuu, biyya sana jijjiiruu, borus immoo nu wajjin fira ta'anii jiraachuu danda'u naa jedhanii nu bukkee dhaabbatu. Yaa kanaa waaqnis faranjiinis. Achitti dhufnee kana dubbannee sana dubbannee otoo hin taane, waaqnis faranjiinis nama of gargaaree gargaaru ishiin hin irraanfatina. Egaa warra tokko tokko iddoo biraattis wal arguu hin dandeenya. Dhaamsuma koo kana sadannaa dhagaa, waaqni isin haa tolu. Hawaasni Oromoo Hoolaandii Fayyisaaf ergaan qabu yoo jiraate, ciminni kee, kutannoon kee, wanti guddaan inni nutti agarsiisu yoo jiraate, ammam akka nuti duubatti hafne, ammam akka si faana tarkaanfachuu dadhabne duubatti hafne waan nutti agarsiise. Kana booda eega namni akka keetii of kennee saba isaatiif hojjechuu jalqabe, hawaasni Oromoo Neezerlaand qabsoo ati biyyaa ittiin jiruu kee, maatii kee waa hunda dhabdeef sana deeggaruudhaaf ji'aan murteeffatee, hawaasni Oromoo Hoolaan ji'aan mallaqa qabsoo kanaaf gochuuf namni tokko amma ji'aan €100tti nama ofitti murteessitu jira. Hawaasa keenya haga danda'uun qabsoo kana deeggaruudhaaf, kanatti biyyaa baateef sana amma argutti qabsoo kana tiksuudhaaf adaraan keessa kanuma tokkummaa isaa cimsatee kanaaf socho'aa. Kana waadaaf siif gala maqaa hawaasa Oromoo Neezerlaandiini. Egaan kiyya kanuma. Ittaansee hawaasa Oromoo Oosloo naffeera. Baga Waaqayyo dhaloota kutataa Oromoo, dhaloota du'an sodaan saba isaatiif, miidhama caccabina saba isaatiif lubbuu ofii kennu kana nu agarsiisan jedha. Fayyisaan nama faarfamu, Fayyisaan goota, garuu Fayyisaa fuuldura goototatu jira. Kan Fayyisaa kutachiise, kan Fayyisaa madeesse, dhukkubsee dhibee isaa addunyaa irratti miidhaa Oromoo irra jiru, miidhaa isa irratti dhagahame addunyaa irratti ifa baase. Har'a addunyaa sila garasuun akka asirraa jedhe, dhimmi Oromoo har'a addunyaa irratti tokkoffaa rakkoos haa ta'u, miidhama cunqursaas haa ta'u, ajjeefamas haa ta'u. Fayyisaan miidhama obbolaasaa kan keessatti guddate kan arge, isa sana ifatti nuu baate, goota caalu. Anillee haadha tokko, haadha keenya irratti kanan jaaladha. Haadha isaa jaalatu, haadha isaa yoo ga'e laala, haati har'a ijoolleen hundi irraa dhumtu sun akkasi. Ilmoon yoo irraa baate akkamitti natti deebitii jettu hundumtu, lafuma nagaa keessattuu jechuudha. Fayyisaan gaafa ogummaa isaatiin, dandeettii isaatii fi dorgommiidhaaf bahu, haati koo hin yaaddoftii jedhe. Sana hunda bira darbee miidhama ilmaan Oromoo, lafarraa daguugamuu ilmaan Oromoo, haadha kiyyas, qabeenya kiyyas, ijoollee kiyyas jedheeti murtee sana murteesse jechuudha. Kanaaf Fayyisaan faarfamuu qabaa, goonni bara baraan faarfama. Sanaan dura garuu kan seenaan faarfattu, kan lubbuudhaan dachee kanarra jiran yeroo hunda haa yaadannu. Kanatti aanseeti Fayyisaan kana godhee jira. Ijoolleen kun lubbuu ishii kennitee jirti, har'allee kennaa jiran. Har'a namni lubbuu kennuu hin sodaanne beeka, lubbuu jaalatamu kana kennuu hin sodaanne. Irraallee of hin qusan. Baay'een keenya mimmiidhagnee babbareennee jiraanne hin jirra. Gargaarsa isaan nu gaafatan garuu kennaa jirraayi. Gochaa jirra waan isaan nurraa eegan sana. Sila namni wayii asirratti dubbateera, waan fedhan haa godhanii, fedhan uffata itti haa bitatanii, uffata miti lubbuun isaanitti hin miidhagne, fedhan waan barbaadanitti haa godhatanii gaafa jennu, waan har'a yeroo nu gaafatutu jira. Waan har'a gochuun nurra jiraatu, waan har'a gochuun nurra jiraatu. Waan goonu gochuudhaaf kan nu dirqisiisu jira. Haadha Oromoo halkanii guyyaa boochuu dhageenya. Haadha Oromoo ilmaan sadi biratti ajjeesan. Seenaa addunyaa kanarratti waraanni yeroo baay'ee nan jedha, otoo fincilaan tokko gareedhaan isaa ta'u kophaa otoo qawwee itti dhukaase harka kennachiisuuf tattaafata malee rasaasa itti dhukaasu. Loltoonni Wayyaanee Agaaziin manatti dhaqee ajjeese. Nama manatti dhaqee maatii tokko keessaa ijoollee sadii ajjeesaa jecha. Kanaaf otoo kana yaadannu waan qabnu nuti haa goonu. Waan bira dhaabbannuun bira haa dhaabbannu. Waan qabnurraa xiqqoo haa qoonnuu fi isaan waan ittiin godhan hin beeku. Kaalsii yookaan shaamizii waan ittiin bitatan natti fakkaata. Lubbuu isaaniitu Oromoodhaaf kennaa jiraniiti. Isa kanaaf immoo waadaa nama laalleetii miti. Waadaa ollaa yookaan nama waliin jiraannu laalleetii miti. Waadaa sammuu keenyaaf haa galu. Nama waadaa sammuu isaatii galetu waan gochuu jedhu sanaaf murteessa. Kanaaf sammuun isaas waan isa gaafattuufi jechuudha. Kanaaf gabaabadhumatti wanni biyya keessatti deemaa jiru hedduu suukanneessaadha. Hundumti keenya iyyuu quba qabna, walitti himuun nurra hin jiraatu. Isa kana keessaa bahuudhaaf waan gumaachuu nurra jiraatu, waan humni keenya danda'e ofirraa dhiisnee haa gumaachinu jedha. Carraa naa kennameef galatooma, ulfaadha hin jedha. Hawaasa Oromoo Noorwee irraa, Osloo irraa, obbo Gaaddisaa Muummicha hedduu galatooma, ulfaadhu jedha. Amma hawaasa Berliin irraa bakka bu'aan hawaasa Berliin haasawa nu godhu. Hawaasa Oromoo Berliinitu dhaamsa fayyisaa qabu. Akkuma isaan natti himatti otoo ittiin dabaliin, otoo hin hir'isiin kanuma dubbachuun barbaada. Dhugaadha, fayyisaan hidda reeyoo gubbaarratti agarsiise kaasee keessaayyuu Jarman keessatti waan baay'ee, mootummaa Jarman irratti iyyuu geeddara baay'ee geeddara fide. Hundi keessan akka quba qabdan kaanselariin keenya biyya deemtee waan biyya keessatti ishiin fedhii biyya keessatti akka waan akka gaariitti deemu hin jirre kan agarsiiste cal jettee miti. Fayyisaan akkana godhe kaase waraqaa erginuus deebii argachuu calqabne, namootis immoo gadi ba'anii nu dubbisuu calqaban. Biyya deemtee paarlaamaa dubbisi jennaan hin dubbisuu jette. Maali, paarlaamaan keessanii fi executive koomiteen keessanii tokkuma, maali yeroo koo maaliif hin gubaa, sinuma faana haasa'ee fixa, irra caalaa immoo warra oppositionii faana dubbachuu na wayyaa jette. Harka itti kennuu diddee baay'ee waanii jedhan. Eddasii dhuguma geeddarama guddaa fidee nutis akkaataa itti hojjennu nu geeddare fayyisaan dhugaa dubbachuu. Bira darbee har'a Jarman keessatti waa'ee tokkummaa amma haati jette kanas dhugaa dubbachuuf amma seriously fudhatee namni waa'ee tokkummaa kanattis baay'ee cimnee hojjechaa jirra. Hawaasa Oromoo Berliin duwwaa otoo ta'in hawaasa Oromoo Dusseldorf, Munshin, Frankfurt sanaafillee tokkummaa keenya uumuudhaa fi ija nuu bane kutataa ta'uu keetii fi waan ati goote kun akkanumatti lafatti hin hafne. Uummata keetiif dhageettii addunyaa kana gubbaa irratti otoo ta'e numaa nu geeddare, Oromoo biyya alaa jiru nu geeddarte, galata guddaa qabdaa, galatoomi. Ammas borus fakkeenya kee guddaa nuu taateetta. Kanaaf waan ati amma immoo dhaamsa asitti dabarsite kana irra caalaa daballeetu hojiirra akka oolu waadaa sii galla, fayyaa ta'ii jiraadhu. Hawaasa Qabsoo uummata kanaatiif tokko ta'anii, lama ta'anii, warri roorroon saba kanaa itti haddoofte biddeena gaarii bara yeroo Haayila Sillaasees haa ta'u durirraa hodoo qabanii isa tufanii saba isaaniitiif nama tokko, nama lama walitti dhufaniiti karaa kana tattaraaranii baasan. Haa ta'u, lubbuu kumaatamaan irratti gumaachaniiru. Sabaaf jecha namni guma lubbuu jaalatamtuu itti gumaacheera. Lubbuullee itti gumaachanii itti milkoofne dhaga'ama, har'a fayyisaan itti milkaa'ee jechuudha. kiyyaaf jedhee milkii fayyoon har'a itti saba isaas bira darbee mirga dhala namaatiif agartee diktaataroonni dhabamuu qabuu jedhee itti milkaa'e kana itti milkoofne ilmi namaa hundi itti milkaa'u. Imimmaan saba keetii sagalee saba kee taate itti milkoofte waan ani siin jedhu baga milkoofte jedhaan. Milkiin akka salphaatti miti ilmi namaa lubbuuyyuutti kaffalee milkoofne kan jedhu. Ilmi namaa maal jedhu seetani duri warri keenya. Maal jedhu ree warri keenya tikseen illee arcummeen tikseen qabatee ba'uu milkii qabdii jedha Oromoon. Arcummee isaa jijjiiru beeka ulee inni ittiin loon tiksu sana yoo walitti taanee loon milkii dhaban ulee tikseen sun qabatee loon sanaan tiksullee itti jijjiira warri keenya durii. Milkiin qabuu jedha uleen kun. Kanaaf milkii keenya tolchee dhiiga obboleeyyan keenyaa hiriyoota keetii siigalee anati dhibee isaanii dhukkubsachaa dhiiga lafa yaa'u sana ilaalaa keessa keetti qabattee ittiin gadi baate milkii kee tolchee jecha kee kanallee ni akkuma addunyaan fudhate hayyoota keenya kanallee jecha kee fudhachiisee waan biraa miti dhiigni ilmaan Oromoo dhiigni dhalattuu Oromoo dhiigni ilmoo Oromoo ishii dhalattee lafa geessee miti garaa haadha ishii keessatti rasaasa affeerramtee galaana ta'ee walitti dachaasee walitti saanaa qabuu jedha kanatti illee si haa milkeessu yaa fayyoo waan biraa jedhu. Jiruu fi jireenya sadoo fi qananiin jiruu fi jireenya yoo si gammachiifte dhibee saba keetii laalaa saba keetii keessa kee dhukkaamsitee dhukkubsachaa baate haalaa fi yeroo ishii itti barbaaddattee olompikii riyootti harka kee ol kaaftee dukkana nu golge haqa awwaalamte dukkana nu golge diigdee tatamsaaftee rakkoo saba guddaa addunyaa beeksifte. Fayyoo gootarraa dhalattee gootummaan guddatte eenyuun baatee baddaa yaa sanyii onnee barbadaa galatoomaa. Artistii keenya jaalatamtuu kabajamtuu artist Angaatuu Baalchaa hedduu ulfaadhu galatoomi jiraadhu jenna. Itti aansuun hawaasa baay'eetu as jira Oromoo. Hawaasa Londonii dhufe jira, hawaasa Ayirlaandii dhufe jira, hawaasa Swiidinii dhufe jira, Fiinlaandii hawaasota hedduutu jira. Egaa amma immoo hawaasa Oromoo Deenmaarkiin asitti affeera. Garuu otoon haasaa kun calqabin dura komiin himadha. Yeroo hunda yeroo walga'iin Oromoo kun godhamu dubartiin yookaan dhumarra dhufti yookaan walakkaa buuti yookaan hin dhuftuyyuu. Kana sirreeffachuu qabna. Dubartii malee deemuun hin danda'amu. Iddoo hundatti as qofa miti. Kana baruu qabnaa dura iddoo yeroo marii qopheeffattan dubartii lafa godhadhaa. Kophaa keessan waan deemtan iddoo keessan illee hin qabdani. Ayyee kana. Galatooma hunoota akkanatti bareessu argitanii akkanatti ho'isu. Akkanatti ho'isu kanaaf galatooma dubartoonni illee warri as jirtanii. Egaa kanatti aansee ani kan jedhu hawaasa Oromoo biyya Deenmaark jedhamee hawaasa bakka bu'ee miti an haasa'u akka koottan haasa'a akka seenaattan haasa'a. Har'a asitti argamuu kootiif guddaan gammadee gammachuu guddaan natti dhaga'ame. Gammachuun soo natti dhaga'ame egaa gammachuu qofa miti gadda sinuma qabna. Waanuma nama taaneef lachuu wal bira deemsisna. Fayyisaan har'a as walakkaa keenyatti argamuu nu birarra hin jiru. Argamuu isaatiif baay'een gammadaa. Gochi inni godhe yookaan immoo mallattoo inni agarsiise guyyaa sanii Oromoo biyya keessaa dhumaa jiru, Oromoo biyya keessaa ukkaamamaa jiru sanii akka addunyaa irratti beekamu, Oromoo dhumti sunuyyuu eenyu akka ta'e waan nu beeksiseef hedduu galatoomiin jedhaani. Nutis egaa san irratti hirmaannee yookaan immoo gammachuu kana ilaaluudhaaf, gammachuu kanatti hirmaachuudhaaf as dhufuu kiyyaaf anis egaa hedduu natti tolee, waan baay'eellee haasa'uu hin danda'u, garuu ka'uun kanan barbaade komiidhuma himachuufan malee haasaadhaaf miti. Kanan ka'uu barbaade komii koo himadhe, yeroo biraatiif sirreeffadha. Fayyaataa, galatooma. Adde Seenaadhaan hedduu galatooman jedhani. Ireland. Egaan waa'uma laman dubbadhaa. Namoota baay'ee dinqisiifadhu keessaa ani obbo Faayisaa Leellisaas argachuun keenya baay'ee baay'ee galatoomii siin jenna. Sagalee keenya addunyaa kan dhageessisuu keetiif qaamaan argamnees galateeffachuu anaaf obboleettiin koofneerra Ayilaand irra. Namoonni baay'een akka kee kana miidiyaa irratti beekamaa ta'an yeroo hunda maaf yaadanii biyyaa baqatan. Oo biyya alaa kanatti hafanii maatii ofiillee bakka qabsiifatanii waa baay'eetti yaadanidha. Ati maatii kee mootummaa kana jalatti galtee uummata miliyoona meeqaa sagalee taatee, guddaa galatoomsiin jedha, kabaja guddaan siif qaba. Egaa hundi keessanuu galatoomaa, qabsoon itti fufaa, rabbi nu haa bilisoomsuu jedha, kanuma jedhaan. Wanti tokko tokko dubbatameera. Amma Oromoon tokko hin taane kan jedhu, Oromoon tokko hin taane jennee dhibbaa dhibbatti dubbachuu hin dandeenyu. Garuu Oromoon tokko ta'eera, warra maqaa Oromootiin deemantu tokko hin taane. Rakkinni keenya kana. Isaantu tokko hin taane. Isaan hin ilaaletu tokko, isaan namoota boor hin jiran, isaan uummata Oromoo garuu jira. Kanaaf haamileen keenya akka hin cabne wanta nurraa barbaachisu hundumaa hin goona. Hamma ani waan tokkoon yeroo baay'ee waan tokkoon dubbadha. Maanni ani wanta narraa hin barbaadu hin hojjedha. Wanti bor na gaabbisiisa. Wanta narraa hojjedhe wantichi badus dhangala'us waan fedhe ta'u. Garuu wanta hojjedhu nan hojjedha. Hamma dandeettii goote jechuudha. Kanuma dubbachuu barbaada. Galatoomii, Fayyisa. Hedduu ulfaadhaa jenna. Hedduu galatooma. Fuula ifaadhaan Oromoo wajjin wal argan namatti tola. Kanaaf immoo sababa kan ta'e obboleessa keenya Fayyisaa, galatoomi siin jenna. Oromoon Fiinlaand si leellisu, si jaallatu, maqaa keetti dhaga'amne. Biyya sana keessatti namni hin beeku ture, hiriira nagaa baanee dubbannee dhageettii arganneerra, ulfaadhu akkas jedhee darbuu barbaada isaa fi kan biraa ergaan ani Oromoo waliigalaa yookaan hawaasa keessumaa naannoo Awurooppaa keessa jiraannuuf qabu, akka sabaatti of tuffachuu hin qabnu, waan guddaa hojjechuu dandeenya. Qophii gaggabaabduu akka kanarraati waan baay'ee barachuu dandeenya. Walitti dhufeenyi kun yeroo dhiyootti jalqabe, hawaasileen karaa Paltalkii namoonni murtaa'aa walitti dhufne xaxxabaa haasa'aa turre, namoota fedhii guddaa qabanii, potentialii guddaa qabantu nu keessa jira. As keessatti gurguddaan nama keenya, namoota nuyi seenaa keessatti beeknu, waan guddaa irraa baranne hedduu nu gidduu jiru, nu gorsuu namoonni danda'anii. Akka hawaasaatti waa'ee siyaasaa mi'a irraanfannu, yeroo gabaabaaf yoo irraanfanne, akka hawaasaatti hojii hawaasummaa hin hojjetamin, hin jalqabamin baay'ee jiru, waan hojjechuu dandeenyu jechuudha. Sanarratti tu at least yoo garaagarummaa siyaasaa jiraate illee hawaasummaadhaan waan wal tokko nu godhan waan hedduu waliin qabna. Yeroo summerii fa'aa, fakkeenyaaf akka naannoo kaaba Ameerikaatti agarru, qophii ispoortii adda addaa qopheessuu dandeenya. Keessumaa aadaa Oromoon qabu immoo irreechi, fakkeenyaaf yoo fudhadhe, irreechi biyyaati. Yeroo akkuma agarre Oromoon bahaa, Oromoon dhihaa, kaabaa, kibbaa walitti bahee Bishooftutti akkuma waaqeffatu, aadaa akkasiifaallee fakkeenyaaf naannoo Awurooppaatti finnee biyya biyyarra naannofnee waggaa waggaadhaan baay'annee addunyaan kana caalaa akka nu argutti wayyaa aadaa keenya uffannee hedduminaan baanee turuu akka kanatti wal argaa waan akkasii hojjechuu dandeenya. Kanaaf immoo mariin jalqabee jira, akka hawaasaatti walitti dhufnee mari'achuu qabna. Wantoota gurguddaa kana olii hojjechuu dandeenya. Dhiibbaa siyaasaallee dhaabbilee siyaasaa Oromoo irratti uumuu dandeenya akka hawaasaatti walitti dhufne yaada jedhuun qaba. Mariin kun walitti dhufee itti deemuu qabna. Biqilaa bakka bu'aa hawaasa Oromoo Fiinlaandiin hedduu ulfaadhu galatoomi jennaani. Itti aansee hawaasa Oromoo Faransaay irraa Abdiin Asaffeera. Galatooma. Baga walitti deebine, yeroo hedduu walitti deebinee jirra. Jalqaba dhugaadha. Faayisaa Lalisaa baay'een galateeffachuu barbaada. Akkasuma Dooktar Mararaa yooman ijaan arga jedhee naman umurii xinnoo koo irraatii kaasee yaaduu har'a keettiin fuula dura isaanii dhaabbadhee dubbachuu koo fi isaaniinis waaqa na uumes nan galateeffadha. Akkasuma saba koo saban irraa dhaladhes uummata Oromoo nan galateeffadha. Akkasuma namni kan biraan namni hin galateeffatin darbuu hin barbaanne dhugaadha. Umurii isaanii dullumaan Dooktar Baqqalaan jechaadha. Nan dadhabee nan nuffeetu hin jedhin waggaa kana guutuu hawaasa Oromoo Awurooppaa walitti qabuu irratti shoora isaan taphatan akka quba kootiittan beeka jechaadha. Kanaaf dhuga Dooktar Baqqalaa si'a tokko naa galateeffadha harkanaa rukutaa. Namoonni hawaasa Oromoo keessatti shoora gurguddaa taphachaa jirtan hedduun keessan jirtu, Oromummaan dhugaatti isinitti dhagahame. Hunda keessaniyyuu maqaa uummata Oromoof akkasuma maqaa qeerroo biyya keessatti du'aa jiraniin isin galateeffachuun barbaada tokko tokko keessan jechaadha. Kan ta'uu qabu yeroo ammaatti hoogganni uummatis barbaadu an akka dargaggoo tokkotti yaada koo duwwaa miti, yaada dargaggoo waliigalaatti, dargaggoon waliigalatti kan inni barbaadu nama ani du'ee Oromiyaan haa jiraattu, ani du'ee uummati Oromoo haa jiraatu jedhu malee uummati Oromoo du'ee ani irratti aangoo argadha jedhu uummati Oromoo hin barbaadu. Kanaaf gaafa namni tokko anatu du'a saba kanaaf, anatu jira biyya kanaaf jedhee of kenne, namni kamiyyuu, dargaggoon kamiyyuu, jaarsi kamiyyuu namticha sana yookaan paartii sana deeggaruu irraati kaayyoo paartii sana yookaan kaayyoo qabsaa'aa sana waliigalee uummati Oromoo akka bakkaan ga'u uummati Oromoo kamiyyuu yeroo ammaatti qophiidha jechaadha. Ergaan koo kun warra hoogganoota keenyaa fi yeroo ammaa kanatti tokko ta'anii uummata Oromoo fi dheebuu bara dheeraa kana galmaan ga'uu hin danda'an taanaan yeroo kamittiyyuu galmaan ga'uu hin danda'ani. Kanaaf tokkummaa isaan gidduu jiru irra deddeebi'anii mari'achuudhaan yoo falmiin jiraate falmii sana irratti furmii agarsiisuudhaan yeroon kun yeroo isaan itti ilmaan Oromoo furmaata itti ta'uu danda'anidha jedha. Galatooma horaa bulaa kanumaan an gabaabsa. Abdii Faransaay dhufeen ulfaadhu jedhaani galatoomii ergaa bareedduu dabarsite. Amma hawaasa Ayirlaandiin asitti affeera. Baga isiniin gahee kanaaf walitti dhufuuf baga rabbiin nu gahee. Dura dursoo kabajamaa jaala keenya boonaa jagna keenya goota keenya qabsoo Oromoo tafoo yeroo dheeraadhaaf ture gurraa fi jatti ta'ee jira. Gurraa fi jatti horee jira. Seenaa keenya wanna hunda nuuf kaasee jira. Ija nu banee jira. Nuuf jiraadhu, jabaadhu, ammallee mooyi sagalee nuuf taatee jirta. Hirree nuuf taatee jirta. Baay'ee dubbachuu hin danda'u. Galatooma. Duroota abboota keenya Dooktar Maraaraallee isinillee baay'ee galatoomaa waan biraa jechuu hin danda'u garuu yaa uummata Oromoo saba keenya tokko ta'a. Tokkummaan hirreedha. Tokko haa taanu tokko ta'a. Haasofnee yeroo wal agarru qofatti haasofnee irraanfachuu hin qabnu. Yeroo gargar baanutti mana keenyatti haasawuu haa dhisnu. Waan walitti qabamnee haasofnee ijatti haa godhannu, hirreetti haa horru. Inshallah bilisoomnaa qabsaa'aan hin du'aa qabsoon itti fufaa galatoomaa. Ayirlaand Oromoo koomitii Oromoo Ayirlaand bakka bu'ee osoo hin ta'in anaaf obboleettiin kiyya dhaamsa kana dhageenyee gara suuraa OMN yogguu hordofnu baay'ee gammannee ijuma kee ilaaluuf uummata Oromoo ilaaluuf as dhufnee of bakka buunee Oromoota bakka buunee goota keenya ammallee lallisi fayyisaadhaati maqaan kee fayyistee jirta horii jiraadhu Oromoon hundu qeerroo hundaaf Oromoota biyya keessas ala keessas rabbiin tokko nu haa godhu bilisummaan hin dhuftu hin shakkinu jabaadhaa. Hawaasa Oromoo Beeljiyeem asitti. Galatoomaa, galatoomaa. Hedduu galatoomaa. Hunda dura aansee goota keenya. Hayyee, gooticha keenya Fayyisaa Leellisaa, har'aas nu biratti argamtee si wajjin galgala kana dabarsuu keenyaaf hedduu galatoomi siin jenna. Waan uummata Oromootii goote jechuun uummata Oromoo qofaaf osoo hin ta'in, uummata ardii Afrikaa qofaaf illee osoo hin ta'in, uummata addunyaa hundaafi. Kanaaf seenaan keetillee bara baraan kaka'u waan ta'eef irra deebi'ee galatoomii siin jedha. Itti aansuudhaan ammallee Dooktar Mararaa Guddinaadha. Yeroo duraatiif as hawaasa keenyatti argamtee nu biratti argamuu keetiif hedduu galatoomiin jedha. Itti aansuudhaan ammas keessummoonni keenya bakka adda addaarraa dhuftanii har'aan tana nu wajjin asitti argamuu keessaniif irra deebi'ee galatoomaa isiniin jedha. Hawaasni keenya hawaasa xiqqaa tokko sanuu adda facceetii biyya tana keessa jiraata. Haa ta'u malee, qophii kana milkeessuu keessatti bakka adda addaatii waliin dhufanii waan danda'aniin asitti dhaabbatanii wanta godhu isaaniitiif hawaasa Beeljamiif harka dhaadhawaaf guutaa. Maayii irratti nama tokkotu na dinqisiise, haala gartee uummanni Oromoo tokkummaan dalaguu keessatti. Kunis nama bakka fagoo jiru, ijaanillee waliin agarre, ammoo bakka fagoo irraa dhufee magaalaa tana keessatti waliin isin gargaaruu jiraatee jee nama na gaafate, sunis obbo Biqilaadha. Galatoomiin jaan asumaani galatooma, marraa biraan wal agarru, nagaan nu jiraadha. Namni hedduutu dubbate, waan hedduu dubbattan, jecha sanii olii kaniin dubbadhu hin qabu. Fayyisaadhaan jajjabaan Oromoo hedduutu ture. Ka dirree waraanaa, ka barruu garaagaraa, ka akka kiyyan ta'in maayikii qabatee nama boochisu, namas gammachiisu hedduutu ture. Isaanan hedduun sun maqaa Oromoo tokkollee isaanii hin yaamsifne. Jeneraalota hedduutu ture, barreessaa hedduutu ture. Achi deebi'aa. Har'aan tan immoo tokkicha kanaatu saba guddaa san keessaa ol ba'e. Gootummaa qofaa miti, nama Oromoo ha Oromoodhaaf tokko ta'e isa tokkicha qabna. Harka naa dhawaa fi. Kabiraa waa hedduu jenne. Amma gaa Dooktar Maraaraan fa'aa foodda keessatti eegaa turre, har'a wajjin miiza tokko irra teenye, tarii boru qa'ee namaa, bikee namaa irratti miti, qa'ee abbaa keenyaa irratti wal fuula dura teenyee, guddaa keenya dura teenyee, akka aadaa Oromoo sanitti caayaa warra gattaa'u nu haa godhu. Bagaas wal geessanii warri waan kana jalqabarraa hanga asitti waliin nu fiddan ulfaadhaa. Waan jaarmaa hawaasa Oromoo tokkummaa jedhu san immoo haasoynee biraan deemine, irra hedduu keenya fuulaanis wal agarre, wal qabannee itti deddeebinee haa bakka kanarraa achi fuuldura siisinu. Hoggaa hiriiraa fi hoggaa yaa'ii qofaa miti, maaltu deemaa jira, maaltu wal akkamiin waan tokko arraata tokkoon dubbanna jennee tokkummaa hawwinu san anaa fi ati atti sossoonuu kaan ifiif dhufanu jalatti. Galatoomaa, ulfaadhaa. Guddaa galatooma hawaasni Oromoo Faransaay. Egaa ergaa bareedduu fiddanii, akka hawaasa Awurooppaatti haa ijaaramnu, gaafa akkanaa qofa miti, lafa jala ijaaramnee haa cimsannuudha. So ergaa baay'ee bareedduudha, hedduu galatooma, ulfaadhaadhaan isuma jiru cimsuudha jechuudha. Itti aansee hawaasa Dusseldorf irraa. Duraan dursee egaa galateeffachuu kan hin fedhu obbo Garasuu, guyyaa har'aa kana akka asitti wal arginuuf waan kana kan humne calqabdee asiin akka geessu kan gootee fi hedduu hedduu galatoomii. Akkasumatti gara fuulduraattis waan akkasii kana akkatti fuftu rabbi si haa gargaaru jedha. Ani Fayyisaan gaafa mo'e sana hedduun gammades, hedduun gaddees. Jireenya koo keessatti Oromiyaan bilisa Oromiyaan arguun fe'an. Amma gaaf sana waan gammadu natti hin fakkaanne, waan yaadu tokko, waan hin abjoodhu tokko, waan hin argu tokko, yeroo hundumaa alaabaa sana baatanii akkas ennaa jedhan, Oromoon amma yoomiitti of taati kan hin jedhu sana isin dhugaa innaan argu iyyeetan guyyaa 2 sagaleen kun cufame. Fayyisaan isatti gaafatamtan jedha. Galatooma, egaa booda deebi'ee waan biraan haasa'a asii. Yaa, hedduu ulfaadha, dheeressuu waan hin dandeenyeef. Okay, dargaggeessa dura hawaasa Oromoo Siwiidiniin gara kanatti affeera. Ila baay'ee haasa'uun barbaadu, waan xinnoon haasa'a. Maaliifuu Deenimaa kan na aarsee Finlaandii fi Noorwee nu dura dabarsuu isaati. Kan biraa miti, maaliifuu jarri kun kolonii keenya turan. Kanaaf isaan duran dabarse amma kan Fayyisaattiin darba. Warri kolonii dhum gargaaru namaa miti. Kanaafuu Fayyisaa waan baay'ee naasa'u. Waan baay'ee hin jedhu, wanti nani jedhu kaacha qofaa miti. Kaacha sa'a meeqa kaatta? Maraatoonii murachuudha sa'a 2 kaatta. Miti? Garuu ati daqiiqaa tokko keessatti worridii irra kaatte. Addunyaa irra kaatte daqiiqaa tokko keessatti, sekondii tokko keessatti. Jechuun koo inni harka ol qabdu sana addunyaa si ilaala, saba Oromoo addunyaatti beeksiftee jechaadha. Kanaafuu wanti hin jedhu hin jiru, dhaloonni amma dhufe kun, dhaloonni haaraan kun, siyaasni Oromoos geeddarameera. Akka waggaa 40 durii miti. Innaa sana egaa obbo Piroofeesar Mararaa fa'i warra leeftistitu calqabe, har'a addee biraa jira, inni hin jiru. Kanaafuu warri dur calqabees isaan galateeffanna. Siyaasni immoo akkuma biizinesii geeddaramaa deema. Of geeddaruun bayeessa, akkasitti gara fuulduraatti atis otoo warra dhaloota kee bira nafiini, warra darbe irraayyis otoo isaanis galateeffachaa, nuti amma dulloomne irra yoo gorsa bayeessa qabne nurraa fudhachaa, hooggan ammoo kan isinii ta'u baafachaa, akkasitti deemuudha gara fuuldura. Baay'ee si galateeffanna, ati goota Oromooti, si galateeffanna hojjennu, si dinqisiifanna, galanni waan argattuuf illee qabdu. Maaliifu kuni Oromummaa sirra jira, gaafatummaa sirra jira, akkuma nama sakaanii garuu irraan teetta, ammas immoo caala akka irraan inamanna, jabaadhu. Taankii warra kana qopheesseefis galatoomaa jennaa, walitti nu agarsiise galatoomaa, akkanumatti itti hafu. Yeroo hundaayyuu arrallee barullee kanuman jedhaa jiraata. Dargaggoon yoo ijaarame malee umrii dargaggummaa keessatti waraana si dhufullee hin sodaatu. Ibidda keessa deemtee darbitullee hin sodaatu. Na gubee yookaan kuttaalee humna qabda kan itti uttaaltee ibidda san keessa darbitu. Humna qabda kan yoo cabde immoo kan qabdu saniin tattaafattee yookaan lafarra gangalattullee kan dhokachuu dandeessu. Kan hafe immoo kan itti fufee dhiiga kan du'ee san, gumaa kan du'ee san kabaasuu danda'u dargaggoo, manguddoon baasuu hin dandeessan jechuu osoo hin taane, akka nuti gumaa san baafnuuf immoo karaa nu qajeelchuu dandeessan, nu gorsuu dandeessan, hamma danda'ame nu jajjabeessuu dandeessan kanuma jechuu barbaada. Ammas taanaan bakkuma jirru hundattuuyyuu wiirtuun lafeen dugdaa hawaasa uummata Oromoo dargaggoota. Dargaggoota yoo jedhu dhiira jechuu kiyya osoo hin taane, dhiiraaf dubartii dargaggoota. Shamarran jedhe, shamarran jedhama. Shamarran, dargaggeeyyii, ga'eeyyii akka kiyyaaf akka Fayyisaa kana. Kanaafuyyuu hamma danda'ametti warri kuuwwan hin mufatinaa, nullee keessa jirraa, qabsoo kanatti immoo itti dadhabnee jechuu dandeessan, dhuga dadhabbii keessan garuu bakkaan akka geenyuuf irra nu jabeessaa, karaa nu qajeelchaa. Akkuma obbo Fayyisaan jedhe, tokko ta'aan tokko ta'uu yaadaan ta'u osoo hin taane, akka uummata Oromootti tokko taanee yaada adda addaa bakka tokko, yaada adda addaa walitti finnee, yaada nu hundinuu irra walii gallu irratti waliin haa deemuu jedha. Manguddoon keenya qabsoo kana keessatti waa baay'een isaan irra ga'e har'a nu walakkaa jiru. Isaan keessaa tokko nama mana hidhaa Wayyaaneetti yeroo dheeraaf rakkataa ture, obbo Mulgeetaa Moosisaa jiru. Isaan as ba'anii ergaa dargaggeessaaf qaban, maaliif Fayyisaan fa'aallee firiidhuma isaaniiti waan ta'eef, as ba'anii mee ergaa dargaggeessa amma as jiru kanaaf qaban akka nu dhaaman kabajan gara kanatti waamu. Duraan dursee waan akkasii kana qopheessuu keessanii fi warri kana qopheessitan hundi keessan maqaa waamuu hin danda'u, galatoomaa isiniin jedha. Qophii gaariidhaa walitti nu fideera. Walitti nu fideera. Warra dargaggoo fi warra immoo jaarsolii akka keenyaa kan dadhabe walitti fideera. Wanti walirraa barannu jira. Gaaffiin yookaan immoo umurii dhaloota haaraa fi isa darbe gidduu ni jira. Qaamaan dulloomne irraa. Haa ta'uuti yaadaan dulloomne kan jedhu abdii akkasiin qabu yookaan immoo abdii kan muratu miti. Yaadaan dulloomne yaada wal jijjiiruu dandeenya. Dargaggoonni warri qeerroo dubbattan galatoomaa. Wanti guddaan gammachuu guddaan kan natti dhagahame wareega guddaa baaftee maatii kee duubatti dhiiftee amma har'aatti jagnoonni Oromoo hedduun kan itti wareegaman, kan hedduun lubbuu isaaniitti dabarsan, kan ijoolleen dhaloonni ammaa ammallee itti dabarsaa jiran, kan mana hidhaatti dararamaa jiran, dubartoonni keenya kan gudeelamaa jiran hedduun isaanii sitti dhagahame faajjii abboota keetii kan obbolaa keetii kaaftee addunyaa kana keessatti roorroo saba kee gubbaa gahu ifa gochuu keetiif galatoomii siin jedha. Anaaf akka nama tokkootti, akka nama rakkoo Oromoo kana keessa bifa adda addaatiin dabarseetti, kana caalaa gammachuun hin jiru. Gammachuun keenya guddaan dhaloonni amma jiru rakkoo saba isaanii ilaalanii dhukkubsatanii waan sabni uummanni isaanii irraa barbaadu gochuun arguu caala kan nama gammachiisu jiru. Galatoomis jedha, baay'ee sitti boonaa, jagna keenya. Haa ta'uuti waa tokko hin dubbadhu, waan xiqqoo waan tokkummaa kaafteetta. Tokkummaan yoomiyyuu barbaachisaadha. Taankii caala, xayyaara caala tokkummaan barbaachisaadha. Haa ta'uuti tokkummaa yeroo jennu tokkummaa maalii kan jedhu irratti waliigalteen jiraachuutu irra jira. Walammannee taa'uu otoo hin taane yookaan immoo tokkummaa barcuma qooddachuudhaaf abjoon irratti kan hundaa'e osoo hin taane, yoo hundi keenya dhiiraa dhalaan, dargaggoon, jaarsoleen hundi isaanii gaafii sabni isaanii biyyatti kaasaa jiru, kan itti du'aa jiru, kan itti dhiigaa jiru akka gaariitti yoo cakasanii laalanii walqixa yoo galee tokkummaan sun rakkoo hin taatu. Rakkoon kan jiru gaafa fedhii mataa keenyaatiin rakkina sabni keessa jiru dhiifnee hawwii keenya irratti hundoofnee haala jiru sana xiinxaluutti gaafa kaane rakkoon gaaf sana dhalate, adda addummaan gaaf sana dhalate. Ani kana jechuu barbaadu, galatoomi. Hundi keenya garuu waan ati itti wareega baafteef sana iddoodhaan ga'uut, sabni keenya, ijoolleen keenya kan itti duuti sana iddoodhaan ga'uuf walqixa rakkoo sabni keenya jiru, gaafii sabni keenya gaafatu walqixa dhaggeeffachuu danda'u nurra jira. Sana irratti hundoofnee dhaabbii barbaachisu fudhachuun barbaachisaadha jedha. Galatoomii, kanuma jechuu barbaadu. Obbo Mulugeetaa Moosisaatiin hedduu ulfaadhaa, galatoomaa, nu jiraadhaa jennaani. Fayyisaa galateeffachuun barbaada jalqaba. Maal jennaan, jiruu gaariirraa murtii kanarra ga'ee Oromoodha dhaabbachuu isaa baay'ee na gammachiisa. Kanaan ala faarsuu danda'a ree namni faarsee fixe ofii waa tokkoon isinitti Oslootti Osloo Golden League hin kaatama waggaa waggaatti. Inni dhufee hin beeku, warri dhufan hin jiru. Warri as dhufne kun yeroo Golden League dhufu hin dhaqna. Akkasii miti. Yoo dhaqnu alaabaa fudhannee deemna. Yoo kaatanii dhufanii itti kennuuf yaalla, nurraa dheessa baay'een isaa. Kanaaf gaafa inni Oromootti akkas jedhu jara sana yaadadha. Kanaaf goota tokko isa rakkoo Oromoo jireenya isaa, qabeenya isaa caalaa godhee Oromoodhaa dhaabbatee, nama baay'ee itti boonu, nama dardarri amma jiru kun waan guddaa irraa baratu jechuudha. Qeerroon amma biyya jiru kun du'an sodaatu jennaani, nama tokko Osloo dhufe biyyarraa, akkam amma jennaani, Oromoon du'a sodaachuu dhiisa amma jedha. Bara keenya sanii. Bara sanillee namni of kenne du'a sodaatu ofi akka ammaa kanaa miti. Namni bara san of kenne bara Dargii anis hidhamee, jaal kiyya Mulgeetanis hidhamee, Piroofeesar Mararaanis hidhamanii, warri hidhaman kun hundi akka hidhaman beekatuma Dargiin mormaa ba'anii jechuudha. Ofi akka bara kanaatti Oromoon dardarri Oromiyaadhaa hin miidhamnu, Tigree yartuun tun nu miitu jedhee ka'ee hin beeku. Jara kana waliin dhaabbachuu keetiif, generation haaraa kana waliin, qubee generation waliin dhaabbachuu keetiif boonus irra jira. Sitti boonnaa, fayyaa ta'ii, galatoomin jedha. Oromoo biraatiin ofi Oromoon tokkummaa barbaada. Oromoon biyya jiru tokkummaa qaba. Asii hoo ilaalu jechuudha. Tu erga biyya waggaa 20 ta'eera. Oromoon ala jiru kun immoo hoo tokkollee ta'uu baannu dhibee biyyatti akka hin dabarsine. Hoo illee tokko ta'uu baannu dhibee as keessa jiru kana biyyatti akka hin dabarsine. Oromoo walaa qusannu jedhan. Rakkoo Oromoo waliin qabnu teenyee hiikkachuutu nu baasa wanni guddaan. Yaada tokko qabaatee ka deemu Oromoo baay'een hin jiru. Yaada tokko qabaachuun isa dhuma. Piroofeesar Mararaan ergan beekee haga ammaa Oromoo qabsaa'aa jira. Maaliifan abaara nama kana? Umurii isaa guutuutti fixe. Warri biraallee akkasumatti karaa adda addaatiin qabsaa'u. Haa qabsaa'an. Isaan irratti olola oofuu. Mana teenyee wal hamachuu dhiifnee haga dandeenyu haa hojjennu, tokkummaan hoggaasan dhufa. Nama hojjetu ka tokkummaa argachuu danda'u, namni hin hojjenne tokkummaa uumuu hin danda'u. Hin haasa'aa, wal hamataa, wal diigaa jechuudha. Wal diiguu adiif. Ka biraa beektuu innuu akka jedhe, haadha manaa kiyyattuu inni jedhe, ijoollee kiyyattuu inni jedhe. Oromiyaan kan bilisoomtu Oromoon hin beekin kan har'a dhagaa turre argina. Kan akka isaa 10 15 waa tokko hoo biyya keessatti hojjete Oromiyaan hin bilisoomti. Abdiidhaan Oromiyaan ni bilisoomti jennee kutannee waan dandeenyu haa gargaarru. Qabeenyaan gargaaruu dandeenya, yaadan gargaaruu dandeenya. Ofii hundarra walaa qusannu, wal malee homaa hin qabnu. Hoo asitti walii galuu baannu immoo Oromoo biyya jiru sanitti dhibee dabarsuu haa telefoona bilbiluun Viberiin haasa'uudhaan dhibee dabarsuu haa eegu. Inni kun daba guddaadha qabsoo Oromoo irratti. Oromiyaan ni bilisoomti, fayyaa ta'aa, galatooma. Obbo Haayiluu Daargeetiin hedduu ulfaadhaa jedha. Amma gara artistoonni keenya yoo qophaa'an gara sanatti deemuun duratti Dooktar Xilahun dhaamsa dhumaa Fayyisaadhaaf dabarsu, achiin kennaa Fayyisaadhaaf qabna. Baay'ee galatooma. Anis akkas eeggan jette otoo haasaa kootti hin galiini comment tokkoon qaba yookiin lama. Inni dura maa inni Fayyisaa na dhageessa? Fayyisaan lafarraan biqille. Yeroo amma mana kana keessa eegan taa'e sa'aatii 4 moo 5 nama jagnitti haadha Fayyisaa deesse maqaa ishii dha'uun dhageenyan. Haadha manaasaa ijoollee isaa eegdu namni maqaa ishii dha'u hin dhageenye. Fayyisaan akka sirra ga'u, akka cimee guddatu, akka waan Oromoodhaaf yaadu mana keessatti nagaa kennitee fi haati isaa immoo akkanatti kottottee guddiftee asiin ijaarsa geesseef ishiin illee galatoonfamuu qabdi. Ishiin illee bakka guddaa qabdi. Ani sanarratti ansee waa'ee waan kan hojjetan, waa'ee carraa argatan irratti warra atileetii ta'anii rakkoo qaban ibsatan keessayyuu Olompikii irratti Googleiin godhe. Google goonaani waan laman arge. Waa lama naan argu, inni tokko, inni duraa, bara Jaappaan militarismiin cimee warra Eeshiyaa bitu kana atileetii Kooriyaa tokko 1935 Berlin irratti biyyi isaa Jaappaaniin bitamti. Jaappaan bakka bu'eetu mo'ate maaraatoonii. Inni seenaa tokko tokkoon isan arge. Achirratti inni maal jedhe? As Jaappaan bakka bu'ee maqaa Jaappaan jedhu baattadhee dorgomuu kootti baay'een qaaneffadhaa jedheetu gaazexeessaatti hime. Gaafa faarruun Jaappaan faarfamu inni dide bakka qooda fudhachuu. Itti aanee musa kami 1968 isa 1968 yaa warra American Black Power yaa achirratti ijoo laman arge. Sadaffaa immoo jagna keenya. Fayyisaan arge hedduu hedduu galatoomi Fayyisaa. Rakkina Oromoo dhiiga ilmaan Oromoo dhangala'u ajandaa addunyaa gootee as baasuu keetti yoomillee yoom gatiin hin shalagamu gammachuudhaan hin ibsamu waan ulfinni sii qabnu baay'ee baay'ee galatoomi. Baay'ee baay'ee galatoomi. I don't know. Kan biraan waan hin jechuu barbaadu akka dhaloonni Fayyisaa fakkaatu kun dhalate Piroofeesar Mararaan gudduu taa'us qabsaa'ota kufanii maqaan isaanii hin dhaamnes dhaloonni kun akka dhalatu of qusannoo tokko malee warra lubbuu isaanii kennan isaan illee ulfina qabu haa galatooman isaanis ulfina guddaa qabu isaan. Fayyisaan jenereeshiniin Fayyisaa kun jenereeshiniin taankii dura dhaabbatu kun sodaa malee gatii malee hin dhufne. Oromoo gatii baay'eetti kafalii isaan asiin ga'e. Kan isaan illee warri du'an illee ekeraan isaanii illee hin gammaddan natti fakkaate baay'ee galatooma kana caalu jechuun hin danda'u. Ila yaalmaan Oromoo kanatti aansee kanan hojjechuu barbaadu waa'ee tokkummaa waggaa tokko ga'ee almaan Oromoo Arsii kun tokko taane mucaa keenya kanas simachuu Piroofeesar Mararaa Guddinaas asitti simachuu kan dandeenye waa tokkummaa hawaasa Awurooppaa iddoo tokkotti waggaa tokko irratti hojjennee dhaabneti. Kana nu qaqqabsiisee waa tokkummaa mucaan keenya sun gorsuu calqabneera jechuudha. Amma kana jiru kuni hawaasa biyya Awurooppaa keessaa dhufe kana godhe jechuudha. Kan biraa egaa baay'ee dubbachuun barbaadu waa'ee tokkummaa galgala kun hundumaa dubbanne ijoollee kanas guddisee immoo kanas nu ga'e Dooktar Mararaa Guddinaa qeerroo amma akkasitti ka'ee jedhu kana sammuu isaanii keessatti yaada godhanii asiin ga'uus warri kanaan dura qabsoo saba Oromoo irratti nafsee isaanii darbeef gootonni adda addaa dhaloota ammaa kana qaqqabuu isaaniitiif galata qabu. Amma immoo nuti baay'ee dhaloota duris haa taanu irraa namni isteejii sanarraayyuu maqaa hawaasa Awurooppaatiin waan guddaa miti waanuma xinnaadha kenninaaf jennee yaadannoodha. Kanaaf kana qopheessine kan kennuun barbaada. Galatoomaan jedha. Kan ammoo kan nuu kennu Dooktar Mararaatu nuu kenna maqaa hawaasa Awurooppaatiin. Galatooma ani kennaayyuu baay'ee waan barbaadu sinuu kennaa kiyya waan taataniif galatooma guddaan sin galateeffadhaa guddaan sin jaaladha jabaadha akkuma ammaa kanatti hundumayyuu akka akkanatti dhumu walitti dhumnee waan hunda waan nutti dhufaa jiru fiixaan baafachuu dandeenya. Jabaadhaan siniin jedha rabbi sinaa jabeessu galatooma. Kennaa jirraayi gochaa jirra waan isaan nurraa eegan sana sila namni waa asirratti dubbateera waan fedhan haa godhanii fedhan uffata itti haa bitatanii uffata miti lubbuun isaanitti hin miidhagne fedhan waan barbaadanitti haa godhatanii gaafa jennu. Waan har'a yeroo nu gaafatutu jira. Waan har'a gochuun nurra jiraatu, waan har'a gochuun nurra jiraatu. Waan goonu gochuudhaaf kan nu dirqisiisu jira. Haadha Oromoo halkanii guyyaa boochuu dhageenya. Haadha Oromoo ilmaan sadi biratti ajjeesan. Seenaa addunyaa kanarratti waraanni yeroo baay'ee nan jedha. Otoo fincilaan tokko gareedhaanis haa ta'u kophaa otoo qawwee itti dhukaase harka kennachiisuuf tattaafata malee rasaasa itti dhukaasu. Loltoonni wayyaanee agaaziin manatti dhaqee ajjeese. Nama manatti dhaqee maatii tokko keessaa ijoollee sadii ajjeesaa jecha. Kanaaf otoo kana yaadannu waan qabnu nuti haa goonu, waan bira dhaabbannuun bira haa dhaabbannu, waan qabnurraa xiqqoo haa qoonnuu fi isaan waan ittiin godhan hin beeku. Kaalsii yookaan shaamizii waan ittiin isa natti fakkaata. Lubbuu isaaniitu Oromoodhaaf kennaa jiraniiti. Isa kanaaf immoo waadaa nama laalleetii miti. Waadaa ollaa yookaan nama waliin jiraannu laalleetii miti. Waadaa sammuu keenyaaf haa galu. Nama waadaa sammuu isaatii galetu waan gochuu jedhu sanaaf murteessa. Kanaaf sammuun isaas waan isa gaafattuufi jechuudha. Kanaaf gabaabadhumatti wanni biyya keessatti deemaa jiru hedduu suukanneessaadha. Hundumti keenya iyyuu quba qabna, walitti himuun nurra hin jiraatu. Isa kana keessaa bahuudhaaf waan gumaachuu nurra jiraatu, waan humni keenya danda'e ofirraa dhiisnee haa gumaachinu jedha. Carraa naa kennameef galatooma, ulfaadha hin jedha. Hawaasa Oromoo Noorwee irraa, Osloo irraa, obbo Gaaddisaa Muummicha hedduu galatooma, ulfaadhu jedha. Amma hawaasa Berliin irraa bakka bu'aan hawaasa Berliin haasawa nu godhu. Hawaasa Oromoo Berliinitu dhaamsa fayyisaa qabu. Akkuma isaan natti himatti otoo ittiin dabaliin, otoo hin hir'isiin kanuma dubbachuun barbaada. Dhugaadha, fayyisaan hidda reeyoo gubbaarratti agarsiise kaasee keessaayyuu Jarman keessatti waan baay'ee mootummaa Jarman irratti iyyuu geeddara baay'ee geeddara fide. Hundi keessan akka quba qabdan kaansalariin keenya biyya deemtee waan biyya keessatti ishiin fedhii biyya keessatti akka waan akka gaariitti deemu hin jirre kan agarsiiste caljettee miti. Fayyisaan akkana godhe kaase waraqaa erginuus deebii argachuu calqabne, namootis immoo gadi ba'anii dubbisuu calqaban. Biyya deemtee paarlaamaa dubbisi jennaan hin dubbisu jette. Maali, paarlaamaan keessanii fi executive koomiteen keessanii tokkuma, maali yeroo koo maaliif hin gubaa, sinuma faana sa'ee fixa, irra caalaa immoo warra oppositionii faana dubbachuu na wayyaa jette. Harka itti kennuu diddee baay'ee waanii jedhan. Eddasii dhuguma geeddarama guddaa fidee nutis akkaataa itti hojjennu nu geeddare fayyisaan dhugaa dubbachuu. Bira darbee har'a Jarman keessatti waa'ee tokkummaa amma haati jette kanas dhugaa dubbachuuf amma serious fudhatee namni waa'ee tokkummaa kanattis baay'ee cimnee hojjechaa jirra. Hawaasa Oromoo Berliin duwwaa otoo ta'in hawaasa Oromoo Dusseldorf, Munshin, Frankfurt sanaafillee tokkummaa keenya uumuudhaa fi ija nuu bane kutataa ta'uu keetii fi waan ati goote kun akkanumatti lafatti hin hafne. Uummata keetiif dhageettii addunyaa kana gubbaa irratti otoo hin ta'in numaa nu geeddare, Oromoo biyya alaa jiru nu geeddarte, galata guddaa qabdaa, galatoomi. Ammas borus fakkeenya kee guddaa nuu taateetta. Kanaaf waan ati amma immoo dhaamsa asitti dabarsite kana irra caalaa daballeetu hojiirra akka oolu waadaa sii galla, fayyaa ta'ii jiraadhu. Hawaasa Qabsoo uummata kanaatiif tokko ta'anii, lama ta'anii, warri roorroon saba kanaa itti haddoofte biddeena gaarii bara yeroo Haayila Sillaasees haa ta'u durirraa hodoo qabanii isa tufanii saba isaaniitiif nama tokko, nama lama walitti dhufaniiti karaa kana tattaraaranii baasan. Haa ta'u lubbuu kumaatamaan irratti gumaachaniiru. Sabaaf jecha namni guma lubbuu jaalatamtuu itti gumaacheera. Lubbuullee itti gumaachanii itti milkoofne dhaga'ama har'a Fayyisaan itti milkaa'ee jechuudha. Kafaltii lubbuu gootota meeqaa lubbuu isaa itti kaffalee saba kiyyaaf jedhee milkii Fayyoon har'a itti saba isaas bira darbee mirga dhala namaatiif agartee diktaataroonni dhabamuu qabuu jedhee itti milkaa'e kana itti milkoofne ilmi namaa hundi itti milkaa'u. Imimmaan saba keetii sagalee saba kee taate itti milkoofte waan ani siin jedhu baga milkoofte jedhaan. Milkiin akka salphaatti miti ilmi namaa lubbuuyyuutti kaffalee milkoofne kan jedhu. Ilmi namaa maal jedhu seetani duri warri keenya. Maal jedhu ree warri keenya tikseen illee arcummeen tikseen qabatee ba'uu milkii qabdii jedha Oromoon. Arcummeen taajijjiiru beeka ulee inni ittiin loon tiksu sana yoo walitti taanee loon milkii dhaban ulee tikseen sun qabatee loon sanaan tiksullee itti jijjiira warri keenya durii. Milkiin qabuu jedha uleen kun. Kanaaf milkii keenya tolchee dhiiga obboleeyyan keenyaa hiriyoota keetii siigalee anati dhibee isaanii dhukkubsachaa. Warri dargaggoo akka Garasuu kun fa'aa argan malee warri akka keenyaa kun rakkoodha. Yeroo otoon ilaallu amma umurii koo keessa anumtuu yeroon afur nu harkatti rukutamee ukkaamameera. Yeroo shanaffaa kana nu harkatti ukkaamamnaan rakkoodha ollaa keenya waliinis hojjechuu beekuun nurra jira. Ollaa keenya wajjinis hojjennee biyya sana jijjiirree sabni biyya sanaas sabni Oromoos akka nagaan jiraatu yaaluudha jechuu kooti. Kophaa deemnee utuma laalluu yeroo 3 4 nu harkatti rukutameera ammas yoo rukutamee akka ta'utti ollaan keenya nu dirmatee nu wajjin ka'ee qabsoonuma fi qabsoo keenya otoo hin taane qabsoo fi otoo qabsoofne otoo taa'ee nu ilaalu otoo taa'ee maal goona jedhu qabsoon kun nu harkatti rukutama akka ta'utti illee otoo nuun boonye ilaa mootummaan suni waan qabu waan danda'u nama socho'aa jira waan qabu waan danda'u. Kumaatamaan Xollaayitti birri shalaqoo weessa jedhetti alaagee weessa karaa Zuwaayee kanatti qabee Awaash Arbaa qabee dargaggoon Oromoo akka hin taanetti miidhamaa jiru. Akka hin taanetti jechuudha. Hidhamuun hidhamaadha akka hin taanetti jechuu kooti. Humni dargaggoo kun dhiigni dargaggoo kun akka hin taanetti goodaatti akka nu jalaan facaane. Ofiisi amma dandeenyetti humna keenya ijaarrachuu, wal dhaggeeffachuu, wal hubachuu wajjin deemuun nu barbaachisa. Ollaa keenya wajjinis immoo hojii hojjennee siyaasa hojjennee mootummaa kanaa hoo dandeenye akka dandeenyetti akka saba keenya bu'aa fidutti dhiibuun nurra jira. Ishiin adaraa rabbiin irraanfatina. Ijaa amma danda'ametti ofii humna keenyas of ijaarree ollaa keenyas of ijaarree socho'uun nurra jira jechuu kooti. Dhuma gubbaatti har'a warra faranjii kanatti dubbachaa turre hamma dandeenye itti dubbachuu yaalle irraa waa tokko irraanfatiin bal'isuun barbaadu. Waaqnis faranjiinis nama of gargaare gargaaru. Waaqnis faranjiinis nama of gargaare gargaaru. Ijaa kanaa warri faranjii nu gargaaru Awurooppaa paarlaamaa, Ameerikaa koongireesii maal otoo jennu akka yeroo nu jalan dabarree hamma dandeenyetti of ijaaruun nurra jira. Hamma dandeenyetti waan nurraa barbaachisu gumaachisuun nurra jira. Gumaachuun nurra jira qabsoo kanaa fi ennaa faranjiin immoo ennaa sana jarri kun jabaatanii ka'anii mootummaa kana buusuu biyya sana jijjiiruu borus immoo nu wajjin fira ta'anii jiraachuu danda'u naa jedhanii nu bukkee dhaabbatu. Yaa kanaa waaqnis faranjiinis achitti dhufnee kana dubbannee sana dubbannee otoo hin taane waaqnis faranjiinis nama of gargaaree gargaaru ishiin hin irraanfatina. Egaa warra tokko tokko iddoo biraattis wal arguu hin dandeenya. Dhaamsuma koo kana sadannaa dhagaa waaqni isin haa tolu. Hawaasni Oromoo Hoolaandii Fayyisaaf ergaan qabu yoo jiraate, ciminni kee, kutannoon kee, wanti guddaan inni nutti agarsiisu yoo jiraate, ammam akka nuti duubatti hafne, ammam akka si faana tarkaanfachuu dadhabne duubatti hafne waan nutti agarsiise. Kana booda eega namni akka keetii of kennee saba isaatiif hojjechuu jalqabe, hawaasni Oromoo Neezerlaand qabsoo ati biyyaa ittiin jiruu kee, maatii kee waa hunda dhabdeef sana deeggaruudhaaf ji'aan murteeffatee, hawaasni Oromoo Hoolaan ji'aan mallaqa qabsoo kanaaf gochuuf namni tokko amma ji'aan €100tti nama ofitti murteessitu jira. Hawaasa keenya haga danda'uun qabsoo kana deeggaruudhaaf, kanatti biyyaa baateef sana amma argutti qabsoo kana tiksuudhaaf adaraan keessa kanuma tokkummaa isaa cimsate kanaaf socho'aa. Kana waadaaf siif gala maqaa hawaasa Oromoo Neezerlaandiini. Egaan kiyya kanuma. Ittaansee hawaasa Oromoo Oosloon affeera. Baga Waaqayyo dhaloota kutataa Oromoo, dhaloota du'an sodaan saba isaatiif, miidhama caccabina saba isaatiif lubbuu ofii kennu kana nu agarsiisan jedha. Fayyisaan nama faarfamu, Fayyisaan goota, garuu Fayyisaa fuuldura goototatu jira. Kan Fayyisaa kutachiisee, kan Fayyisaa madeessee, dhukkubsee, dhibee isaa addunyaa irratti miidhaa Oromoo irra jiru, miidhaa isa irratti dhagahame addunyaa irratti ifa baasee, har'a addunyaa sila garasuun akka asirraa jedhe, dhimmi Oromoo har'a addunyaa irratti tokkoffaa rakkoos haa ta'u, miidhama cunqursaas haa ta'u, ajjeefamas haa ta'u. Fayyisaan miidhama obbolaasaa kan keessatti guddate kan arge, isa sana ifatti nuu baate, goota caalu. Anillee haadha tokko haadha kee jaalattu kanan jaaladha. Haadha isaa jaalatu, haadha isaa yoo ba'e laala, haati haadha ijoolleen irraa dhumtu sun akkasi. Ilmoon yoo irraa baate akkamitti natti deebitii jettu hundumtu lafuma nagaa keessattuu jechuudha. Fayyisaan gaafa ogummaa isaatiin, dandeettii isaatii fi dorgommiidhaaf bahu, haati koo hin yaaddoftii jedhe. Sana hunda bira darbeet miidhama ilmaan Oromoo, lafarraa daguugamuu ilmaan Oromoo, haadha kiyyas, qabeenya kiyyas, ijoollee kiyyas jedheeti murtee sana murteesse jechuudha. Kanaaf Fayyisaan faarfamuu qabaa, goonni bara baraan faarfama. Sana dura garuu kan seenaan faarfattu, kan lubbuudhaan dachee kanarra jiran yeroo hunda haa yaadannu. Kanatti aanseeti Fayyisaan kana godhee jira. Ijoolleen kun lubbuu ishii kennitee jirti, har'allee kennaa jiran. Har'a namni lubbuu kennuu hin sodaanne beeka, lubbuu jaalatamu kana kennuu hin sodaanne. Irraallee of hin qusan. Baay'een keenya mimmiidhagnee babbareennee jiraanna hin jirra. Gargaarsa isaan nu gaafatan garuu Waan baay'ee barachuu dandeenya. Walitti dhufeenyi kun yeroo dhiyootti jalqabe. Hawaasileen karaa Paltalkii namoonni murtaa'aa walitti dhufanii xaxxabaasaa turre. Namoota fedhii guddaa qabanii, potentialii guddaa qabantu nu keessa jira. As keessatti gurguddaan nama keenya, namoota nuyi seenaa keessatti beeknu, waan guddaa irraa baranne hedduu nu gidduu jiru, nu gorsuu namoonni danda'anii. Akka hawaasaatti waa'ee siyaasaa mi'a irraanfannu, yeroo gabaabaaf yoo irraanfanne, akka hawaasaatti hojii hawaasummaa hin hojjetamin, hin jalqabamin baay'ee jiru, waan hojjechuu dandeenyu jechuudha. Sanarratti tu at least yoo garaagarummaa siyaasaa jiraate illee, hawaasummaadhaan waa wal tokko nu godhan waan hedduu waliin qabna. Yeroo summerii fa'aa, fakkeenyaaf akka naannoo kaaba Ameerikaatti agarru, qophii ispoortii adda addaa qopheessuu dandeenya. Keessumaa aadaa Oromoon qabu immoo irreechi, fakkeenyaaf yoo fudhadhe, irreechi biyyaati. Yeroo akkuma agarre Oromoon bahaa Oromoon dhihaa kaabaa kibbaa walitti ba'ee Bishooftutti akkuma waaqeffatu aadaa akkasiifaallee fakkeenyaaf naannoo Awurooppaatti finnee biyya biyyarra naannofnee waggaa waggaadhaan baay'annee addunyaan kana caalaa akka nu argutti wayyaa aadaa keenya uffannee hedduminaan baanee turuu akka kanatti wal argaa waan akkasii hojjechuu dandeenya. Kanaaf immoo mariin jalqabe jira akka hawaasaatti walitti dhufnee mari'achuu qabna. Wantoota gurguddaa kana olii hojjechuu dandeenya. Dhiibbaa siyaasaallee dhaabbilee siyaasaa Oromoo irratti uumuu dandeenya akka hawaasaatti walitti dhufnee yaada jedhuun qaba. Mariin kun walitti dhufee itti deemuu qabna. Biqilaa bakka bu'aa hawaasa Oromoo Fiinlaandiin hedduu ulfaadhu galatoomi jennaani. Itti aansee hawaasa Oromoo Faransaay irraa Abdiin Asaffeera. Galatooma. Baga walitti deebine, yeroo hedduu walitti deebinee jirra. Jalqaba dhugaadha. Fayyisaa Lalisaa baay'een galateeffachuu barbaada. Akkasuma Dooktar Mararaa yooman ijaan arga jedhee naman umurii xinnoo koo irraatii kaasee yaaduu har'a keettiin fuula dura isaanii dhaabbadhee dubbachuu koo fi isaaniinis waaqa namuumes nan galateeffadha. Akkasuma saba koo saban irraa dhaladhes uummata Oromoo nan galateeffadha. Akkasuma namni kan biraan namni hin galateeffatin darbuu hin barbaanne dhugaadha. Umurii isaanii dullumaan Dooktar Baqqalaan jechaadha. Nan dadhabee nan nuffeetu hin jedhin waggaa kana guutuu hawaasa Oromoo Awurooppaa walitti qabuu irratti shoora isaan taphatan akka quba kootiittan beeka jechaadha. Kanaaf dhuga Dooktar Baqqalaa si'a tokko naa galateeffadha harkanaa rukutaa. Namoonni hawaasa Oromoo keessatti shoora gurguddaa taphachaa jirtan hedduun keessan jirtu Oromummaan dhugaatti isinitti dhagahame. Hunda keessaniyyuu maqaa uummata Oromoof akkasuma maqaa qeerroo biyya keessatti du'aa jiraniin isin galateeffachuun barbaada tokko tokko keessan jechaadha. Kan ta'uu qabu yeroo ammaatti hoogganni uummatis barbaadu an akka dargaggoo tokkotti yaada koo duwwaa miti, yaada dargaggoo waliigalaatti, dargaggoon waliigalatti kan inni barbaadu nama ani du'ee Oromiyaan haa jiraattu, ani du'ee uummati Oromoo haa jiraatu jedhu malee uummati Oromoo du'ee ani irratti aangoo argadha jedhu uummati Oromoo hin barbaadu. Kanaaf gaafa namni tokko anatu du'a saba kanaaf, anatu jira biyya kanaaf jedhee of kenne namni kamiyyuu, dargaggoon kamiyyuu, jaarsi kamiyyuu namticha sana yookaan paartii sana deeggaruu irraati kaayyoo paartii sana yookaan kaayyoo qabsaa'aa sana waliigalee uummati Oromoo akka bakkaan ga'u uummati Oromoo kamiyyuu yeroo ammaatti qophiidha jechaadha. Ergaan koo kun warra hoogganoota keenyaa fi yeroo ammaa kanatti tokko ta'anii uummata Oromoo fi dheebuu bara dheeraa kana galmaan ga'uu hin danda'an taanaan yeroo kamittiyyuu galmaan ga'uu hin danda'ani. Kanaaf tokkummaa isaan gidduu jiru irra deddeebi'anii mari'achuudhaan yoo falmiin jiraate falmii sana irratti furmii agarsiisuudhaan yeroon kun yeroo isaan itti ilmaan Oromoo furmaata itti ta'uu danda'anidhan jedha. Galatooma horaa bulaa kanumaan an gabaabsa. Abdiin Faransaay dhufeen ulfaadhu jedhaani galatoomii ergaa bareedduu dabarsite. Amma hawaasa Ayirlaandiin asitti affeera. Baga isiniin gahee kanaaf walitti dhufuuf baga rabbiin nu gahee. Dura dursoo kabajamaa jaala keenya boonaa jagna keenya goota keenya qabsoo Oromoo tafoo yeroo dheeraadhaaf ture gurraa fi jatti ta'ee jira. Gurraa fi jatti horee jira. Seenaa keenya wanna hunda nuuf kaasee jira. Ija nu banee jira. Nuuf jiraadhu, jabaadhu. Ammallee mooyi sagalee nuuf taatee jirta. Hirree nuuf taatee jirta. Baay'ee dubbachuu hin danda'u. Galatooma. Duroota abboota keenya Dooktar Maraaraallee isinillee baay'ee galatoomaa waan biraa jechuu hin danda'u garuu yaa uummata Oromoo saba keenya tokko ta'a. Tokkummaan hirreedha. Tokko haa taanu tokko ta'a. Haasofnee yeroo wal agarru qofatti haasofnee irraanfachuu hin qabnu. Yeroo gargar baanutti mana keenyatti haasawuu haa dhisnu. Waan walitti qabamnee haasofnee ijatti haa godhannu, hirreetti haa horru. Inshallah hin bilisoomnaa, qabsaa'aan hin du'aa, qabsoon itti fufaa, galatoomaa. Ayirlaand Oromoo koomitii Oromoo Ayirlaand bakka bu'ee osoo hin ta'in anaaf obboleettiin kiyya dhaamsa kana dhageenyee Garasuurraa OMN yogguu hordofnu baay'ee gammannee ijuma kee ilaaluuf uummata Oromoo ilaaluuf as dhufnee. Of bakka buunee, Oromoota bakka buunee, goota keenya ammallee lallisi Fayyisaadhaati maqaan keenya fayyistee jirta horii jiraadhu. Oromoon hundu qeerroo hundaaf Oromoota biyya keessas ala keessas Rabbiin tokko nu haa godhu, bilisummaan hin dhuftu hin shakkinuu, jabaadhaa. Hawaasa Oromoo Beeljiyeem asitti. Galatoomaa, galatoomaa, hedduu galatoomaa. Hunda dura aansee goota keenya hayyee gooticha keenya Fayyisaa Leellisaa har'aas nu biratti argamtee si wajjin galgala kana dabarsuu keenyaaf hedduu galatoomi siin jenna. Waan uummata Oromootii goote jechuun uummata Oromoo qofaaf osoo hin ta'in, uummata ardii Afrikaa qofaaf illee osoo hin ta'in, uummata addunyaa hundaafi. Kanaaf seenaan keetillee bara baraan kaka'u waan ta'eef irra deebi'ee galatoomi siin jedha. Itti aansuudhaan ammallee Dooktar Mararaa Guddinaadha. Yeroo duraatiif as hawaasa keenyatti argamtee nu biratti argamuu keetiif hedduu galatoomi jedha. Keessummoota lama of gidduutti qabna. Keessummaan keenya tokko qaamaanis karaa adda addaatiin nama baay'een keenya beeknuu fi nama dhimma uummata Oromoo irratti wareegama gurguddaa kafalaa tureef kafalaa jirudha. Innis Dooktor Mararaa Guddinaati. Gara fuuldura waltajjii kanaatti garana dhufanii akka ta'an isaan gaafadha. Hamileedhaan garanatti nuuf himadha. Dhufaa jiranii. Duraan dursee Dooktor Mararaan dhaamsa gabaabaa uummata kanaaf akka dabarsan isaan gaafadhaa. Isaan waltajjii hamileedhaan asitti nuuf himattu. Dooktor Mararaa hamileedhaan gara waltajjii kanaatti nu affeerra. Waanuma gabaabaa isinitti dubbachuu barbaada. Iddoo baay'eetti ennaa sabni keenya ennaa walitti qabamu, jaarsis ennaa walga'ii akkasii saaqu tokko kan inni waaqa kadhatu, "Yaa waaqa tokko nu godhi, yaa waaqa afaan tokko nu dubbisi, yaa waaqa tokko nu godhi, yaa waaqa afaan tokko nu dubbisi" jedha. Iddoo baay'eetti immoo faca'uun kun yeroo baay'ee dhaabbii dhaabbota Oromoos haa ta'u, saba Oromoos haa ta'u, gara waggaa 40 50 jeeqaa ture. Inni waaqa kadhatus inni dhaga'us innaa gadi ba'e suma durii taphuma isa duriitti deebi'a. Warrittiin sun akkas taate miti, warri akkas ta'e miti, maal ta'e miti, isa waan dhibeedhaa jechuu kooti. Akkuma Fayyisaan dubbachaa ture amma dhaga'etti, sabni Oromoo dhibee sana keessaa ba'u malee laga hin ce'u. Dhibee sana keessaa ba'u malee laga hin ce'u jechuu kooti. Afaan iddoo deemnutti namni jaarsoliin keenya naa waaqa kadhatan deddeebi'anii "Yaa waaqa tokko nu godhi" jechuun duwwaan laga nu hin ceesisu. Tokko ta'uudhaaf garuu tattaafachuun nurra jira, hojjechuun nurra jira, qabsaa'uun nurra jira. Waaqa sinnaa kadhanne immoo dhugaadhaan kadhachuun nurra jira jechuu kooti. Egaa dhibee dhibeedha, dhibee sana iddoo baay'eetti ishii fayyinu malee laga ce'uun akka jedhamu miti. Egaa isa hin irraanfatinaa jechuu kooti. Dubbii tokkummaa kanaa, waaqa kadhachuu kanaa, akkuma waaqa kadhannu, akkuma tokko taana jennu, akkuma maal taanu isa hin irraanfatinaa jechuu kooti. Tokko kanadha. Lammaffaa, wanti nuti irraanfachuun nurra hin jirre, amma danda'ametti, amma dandeenyetti, amma beekumsa keenyaatti, amma maal keenyaatti, Oromoo dhaabbonni Oromoo wajjin hojjechuu yaaluun isaanii criticalidha. Ilaa, qabsoon Oromoo yeroo sadii afur harka keenyatti ukkaamameera. Akkuma beektan, nama Maccaaf Tuulamaan kan ukkaamameera. Innaa Jeneraal Waaqoo Guutuu fa'aa ka'anii ukkaamameera. Innaa sagal akka 66 naannoo gufti bu'ee sana wanti baay'ee ka'ee deebi'ee ukkaamameera. 91 akka faranjiitti 83 innaa OLF'n Finfinnee keessas haa ta'u Oromiyaa maras haa ta'u galaana galagalche. Galaanni suni akkuma galaana ta'etti darbe. Galaanni suni laga ce'uu hin dandeenye jechuu kooti. Ijaa kana hamma danda'ametti iddoo jirru hamma beekumsa keenyaatti inni amma jiru kuni galaana guddaa seenaa kana keenya keessatti isa waggaa 400 500 gadaa 16th century-dhaa qabee galaanni guddaan barana ka'eera. Galaanni guddaan kuni akka hin taanetti harka keenyatti cabuu hin danda'a. Akka hin taanetti harka keenya keessatti ukkaamuu hin danda'a. Yeroo afurffaa moo shanaffaadhaaf jechuu kooti. Akkuma yeroo baay'ee deddeebi'ee ukkaamameera. Kunis akka hin ukkaamamne otuma asiif achi luka qabnee wal harkifnu, otuma waan hin taa'us waan hin taanes wal amannu, otuma waan ta'us waan hin taanes abolu achiin deemee asiin deemee otuma jennu humna laga ce'uu danda'u, saba sochoosuu danda'u, dargaggoo saba keenyaa innaa dhiigaan hamma danda'anitti qabsoo saba keenyaa sochoosaa jiranii kana gubbaatti dadhabbii agarsiisuun rakkoodha. Hamma danda'ametti yeroonni itti fakkeessanii maal jedhanii bira darban miti. Akka qabsoon kun harka keenyatti hin ukkaamamne hamma beekumsa keessanitti, hamma dandeettii keessanitti, hamma qabeenya keessanitti qabsoo kana bira dhaabbadhaa. Barri isaa bara tokko ta'anii laga ce'uu yaalanidha. Barri isaa bara waliranii luka wal qabanii wal harkisanii masaanuu hin taane walitti ta'anii bara bira darban miti. Harka keenyatti deebi'ee rukutamnaan rakkoo gadheedhaa dhaabbonni Oromoo itti yaaduutu irra jira. Sadaffaa immoo dhaabbonni Oromoo itti yaaduun kan irra jiranii hin dheeressuu dubbii ollaa sabni keenya ollaa ofii wajjin hojjechuu danda'udha. Qabsoon kuni akka hin ukkaamamne, akka bal'atu, akka biyya sana hundeeffatee ka'uu danda'u sabni keenyas akkuma baay'ina isaatti akkuma lakkoofsa isaatti biyya sanas fudhatee laga ce'uu danda'uutu irra jira. Otoo ammas sabni biyya sanaa sinnaan eegaa jiru hamma dandeenyetti Oromoon gumaacha qabsoo biyya sanaatiif bal'isee gumaachuu dadhabuudhaani ollaan keenya ennaa duunu, ennaa hidhamnu, ennaa reebamnu, ennaa dararamnu otoo taa'ee nu ilaalu qabsoon kun nu harkatti humna keenya duwwaadhaan qabsoon kun nu harkatti rukutamuu hin danda'a. Ijaa keenya amma danda'ame sabni Oromoo ofii isaatis mirga isaatiif akkuma qabsaa'aa jirutti ollaa isaas fudhatee ce'uudhaa fi laga ce'uu yaaluudhaa kiriitikaliidha. Ila jedhan waan borus iftaanis walitti deddeebinee itti dhumite. Harka barana harka keenyatti rukutamnaani. Dhiiga lafa yaa'u sana ilaalaa keessa keetti qabattee ittiin gadi ba'ate. Milkii kee tolchee jecha kee kanallee akkuma addunyaan fudhatee hayyoota keenya kanallee jecha kee fudhachiisee waan biraa miti. Inni ilmaan Oromoo, inni dhalattuu Oromoo, inni ilmoo Oromoo ishii dhalattee lafa geessee miti. Garaa haadha ishii keessatti rasaasa affeerramtee galaana ta'ee walitti dachaasee walitti saanaa qabuu jedha. Kanatti illee si haa milkeessu yaa fayyoo waan biraa jedhu. Jiruu fi jireenya, sadoo fi qananiin jiruu fi jireenya yoo si gammachiifte dhibee saba keetii, laalaa saba keetii keessa kee dhukkabsitee dhukkubsachaa baate haalaa fi yeroo ishii itti barbaaddatte Olompikii Riyootti harka kee ol kaaftee dukkana nu golge haqa awwaalamte dukkana nu golge diigdee tatamsaaftee rakkoo saba guddaa addunyaa beeksifte. Fayyoo gootarraa dhalattee gootummaan guddatte eenyuun baatee baddaa? Yaa sanyii onnee barbadaa. Galatoomaa. Artistii keenya jaalatamtuu kabajamtuu artist Angaatuu Baalchaa hedduu ulfaadhu galatoomi jiraadhu jenna. Itti aansuun hawaasa baay'eetu as jira Oromoo. Hawaasa Londonii dhufe jira, hawaasa Ayirlaandii dhufe jira, hawaasa Swiidinii dhufe jira, Fiinlaandii hawaasota hedduutu jira. Egaa amma immoo hawaasa Oromoo Deenmaarkiin asitti affeera. Garuu otoon haasaa kun calqabin dura komiin himadha. Yeroo hunda yeroo walga'iin Oromoof ni godhamu dubartiin yookaan dhumarra dhufti yookaan walakkaa buuti yookaan hin dhuftuyyuu. Kana sirreeffachuu qabna. Dubartii malee deemuun hin danda'amu. Iddoo hundatti as qofa miti. Kana baruu qabna dura iddoo yeroo marii qopheeffattan dubartii lafa godhadhaa. Kophaa keessan waan deemtan iddoo keessan illee hin qabdani. Ayyee kana galatooma hunoota akkanatti bareessu argitanii akkanatti ho'isu. Akkanatti ho'isu kanaaf galatooma dubartoonni illee warri as jirtanii. Egaa kanatti aansee ani kan jedhu hawaasa Oromoo biyya Deenmaark jedhamee hawaasa bakka bu'ee miti an haasa'u akka koottan haasa'a akka seenaattan haasa'a. Har'a asitti argamuu kootiif guddaan gammadee gammachuu guddaan natti dhaga'ame. Gammachuun soo natti dhaga'ame egaa gammachuu qofa miti gadda sinuma qabna. Waanuma nama taaneef lachuu wal bira deemsisna. Fayyisaan har'a as walakkaa keenyatti argamuu nu bira hin jiru. Argamuu isaatiif baay'een gammadaa. Gochi inni godhe yookaan immoo mallattoo inni agarsiise guyyaa sanii Oromoo biyya keessaa dhumaa jiru, Oromoo biyya keessaa ukkaamamaa jiru sanii akka addunyaa irratti beekamu Oromoo dhumti sunuyyuu eenyu akka ta'e waan nu beeksiseef hedduu galatoomiin jedhaani. Nutis egaa san irratti hirmaannee yookaan immoo gammachuu kana ilaaluudhaaf gammachuu kanatti hirmaachuudhaaf as dhufuu kiyyaaf anis egaa hedduu natti tolee waan baay'eellee haasa'uu hin danda'u garuu ka'uun kanan barbaade komiidhuma himachuufan malee haasaadhaaf miti kanan ka'uu barbaade komii koo himadhe yeroo biraatiif sirreeffadha fayyaataa galatooma. Adde seenaadhaan hedduu galatooman jedhani. Ireland. Egaan waan laman dubbadhaa namoota baay'ee dinqisiifadhu keessaa obbo Fayyisaa Leellisaas argachuun keenya baay'ee baay'ee galatoomsiin jenna. Sagalee keenya addunyaa kan dhageessisuu keetiif qaamaan argamnees galateeffachuu anaaf obboleettiin koosifneerra Ayilaandirra. Namoonni baay'een akka kee kana miidiyaa irratti beekamaa ta'an yeroo hunda maaf yaadanii biyyaa baqatan. Oo biyya alaa kanatti hafanii maatii ofiillee bakka qabsiifatanii waa baay'eetti yaadanidha. Ati maatii kee mootummaa kana jalatti galtee uummata miliyoona meeqaa sagalee taatee guddaa galatoomsiin jedha kabaja guddaan siif qaba. Egaa hundi keessanuu galatoomaa qabsoon itti fufaa rabbi nu haa bilisoomsu jedha kanuma jedhaan. Wanti tokko tokko dubbatameera. Amma Oromoon tokko hin taane kan jedhu Oromoon tokko hin taane jennee dhibbaa dhibbatti dubbachuu hin dandeenyu. Garuu Oromoon tokko ta'eera warra maqaa Oromootiin deemantu tokko hin taane. Rakkinni keenya kana. Isaantu tokko hin taane. Isaaniin ilaaleetu tokko isaan namoota boor hin jiran isaan uummata Oromoo garuu jira. Kanaafi haamileen keenya akka hin cabne wanta nurraa barbaachisu hundumaa hin goona. Amma ani wanta kun yeroo baay'ee wanta kun dubbadha. Maanni ani wanta narraan barbaadu hin hojjedha. Wanti bor na gaabbisiisa. Wanta narraa hojjedhe wantichi badus dhangala'us waan fedhe ta'u. Garuu wanta hojjedhu nan hojjedha. Hamma dandeetti goote jechuudha. Kanuma dubbachuu barbaada galatoomii Fayyisa. Hedduu ulfaadhaa jenna hedduu galatooma. Fuula ifaadhaan Oromoo wajjin wal argan namatti tola. Kanaaf immoo sababa kan ta'e obboleessa keenya Fayyisaa galatoom isin jenna. Oromoon Fiinlaand si leellisu, si jaallatu, maqaa keetti dhaga'amne biyya sana keessatti namni hin beeku ture. Hiriira nagaa baanee dubbannee dhageettii arganneerra, ulfaadhu akka jedhee darbuu barbaada isaa fi kan biraa ergaan ani Oromoo waliigalaa yookaan hawaasa keessumaa naannoo Awurooppaa keessa jiraannuuf qabu, akka sabaatti of tuffachuu hin qabnu, waan guddaa hojjechuu dandeenya. Qophii gaggabaabduu akka kanarraati.